العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الحمد لله galanni kan Rabbiitii haaluma hunda keessattuu. Sagantaa teenya sagantaa torbaanii hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa hadiisa 27ffaa irraa guyyaa dabree durbannee turre. Torbaan dabree hadiisni 27ffaatis hadiisa rahmataa wajji wal qabatee الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, namoottan qalbii isaanii keessa rahmanni jiru kan rahmata namaaf godhan, xiqqaa akka xiqqaatti, guddaadhaaf akka guddaatti, beeyladaaf akka beeyladaatti, jamaadaataaf illee, biqiloota haa ta'u, uumaa Rabbii kana hundaafuu waan ilmi namaa silaa rahmata godhuufiin barbaachisu kan Rabbiin bikka ilma namaa kaa'e, sadarkaan ilma namaa waan sanii ol taatee ilmi namaa rahmata godhuufii danda'u, tola itti ooluu danda'u, gargaaruu danda'u, bira dhaabbachuu danda'u, qabeenyaan tahuu, wama hundaa'u, humnaan tahuu, gorsaan tahuu, beekumsaan tahuu, wooma silaa ilmi namaa nama ittiin gargaaruu fi namaaf rahmata godhuu ittiin danda'u hundarratti rahmata namaaf godhuun, الراحمون jechuun warri rahmata akkasitti ilma namaa kanaaf godhan, يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. Isaan saniif eenyuun rahmata godhaafi? Rabbii guddaatuun rahmata godhaafi. يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. Sanarraa kan ka'e ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض yaa warra lafarra jirtan, akkuma sadarkaa qabdanitti sadarkaa teessan saniin maal waliif godhaadha? Rahmata waliif godhaadha. Yaa warra lafarra jirtan, rahmata waliif godhaa. Maali? Warri silaa sadarkaan isinii olii hundinuu rahmata isiniif godhaa. Ati nama sadarkaa irraa ol nama, fakkeenyaaf, qabeenyaan gargaaruu dandeessu, afaaniin gargaaruu dandeessu, lubbuu teetiin gargaaruu dandeessu, humnaan gargaaruu dandeessu, beekumsaan gargaaruu dandeessu yoo gargaarte, warri silaa sii ol kan qabeenyaan gaafa ati rakkatte qabeenyaan ka qabeenyaan sii ol jiru kasi gargaaruu danda'u saniitu gargaarsa siif ta'a. Rabbiitu qalbii isaanii sii laaffisee akka si gargaaran taate. Beekumsaan gaafa ati hanqa qabduun nama gargaaru sifaatee taatee saniin nama gargaarte, warra gaafa ati beekumsatti haajamte nama si gargaaru dhabdee silaa haajamtu, yeroo sanin Rabbiin nama san sii laaffiseeti akka si gargaaru, akka rahmanni sii godhamu. Wooma silaa rahmata ilmi namaa itti waliif godhuu dandayu hundaan ati nama silaa waan san godhuufii dandeessuuf yoo goote, eenyutu rahmata si godhaa? Rabbiin rahmata si godhaa. Warra Rabbiin rahmata godhuuf Rabbi nu haa godhu. ارحموا من في الأرض, yaa warra lafarra jirtan, rahmata waliif godhaa, يرحمكم من في السماء. Malaayikaa fi warri samiidhaa hundinuu jechuudha, warri sadarkaan isinii ol jiru hundi kan rahmata isaaniitti haajamtan ay Rabbiin jechuudha. Sababa rahmata isaaniitiin haqiqatti kan fayyadu kan miidhu Rabbii tokkicha tahee, ilma namaa kana Rabbiin sababa godhe, waan adda addaa wal fayyaduudhaaf sababa godhe malee, kan faayidaan haqiiqaa jechuudha لا ينفع أحد ولا يضر إلا بإذن الله. Rabbiin warra silaa faayidaa teessaniif sababa jechuudha. اللهم إني أسألك maal jaan? خير هذا اليوم jaan. Khayrii guyyaa kanarraa insa kadhadha waggaa jaan maal jechuudha? Guyyaan khayrii qabaatee osoo hin ta'in, Rabbi maan kadhadhaa khayrii guyyaa kana keessa godhe. Akkasuma gabroottan Rabbii kan sababa isaaniitiin wal fayyaduu yookaan rahmata waliif godhuu Rabbiin dabarse saniitu rahmata isiniif godha. Rahmata waliif gootanii warra isinii oliitu rahmata isiniif godha. Saniifuu isinis rahmata akka walirra jirtaniin, akka sadarkaa walirra qabdaniin rahmata waliif godhaadha. Warra sadarkaa isinirra qabu saniitu rahmata isiniif godhaa. Warra rahmata namaaf godhee Rabbiilleen sababaa saniin rahmata isaaniif godhu sanirraa Rabbi nu haa godhu. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Rahmataatu isiniif godhamaa jechuudha. Saniif warra rahmata waliif godhu Rabbi nu haa godhu. Akhlaaqa gaarii qabaachuu ay kun rahmata. Rabbiin Arrahmaan maqaa isaati. Ilmi namaa gaafa ka'ee gabroottaniif yaaddawee, gabroottan akka waan ifiin fadhu isaaniin fadhe. Beekumsarraa tahuu, qabeenyarraa tahuu, waan gaarii ifiin fadhu san gabroota Rabbii yookaan uumaa Rabbii tanaan fadhee isaan saniif rahmata godhe, kun ittisaaf bisifatil sifaa Rabbii saniin maal tahuu jechuudha. Sifaa Rabbii san ittasifu bisifatil bisifatillaahi jedhan, takhallaquu bi akhlaaqillaahi, waan silaa rahmata san akkasitti ilma namaa kanaaf godhuun waan Rabbi biratti illee jaalatamu, waan sadarkaa nama saniitillee ol fuudhu, sadarkaa nama saniitillee ol fuudhu, ay akhlaaqa Rabbii san nurraa jaalatu, akhlaaqa isaa san qabaachuu, warra akkasii sanirraa Rabbi nu haa godhu. Hadiisni itti aanu hadiisa 28ffaati. Hadiisni 28ffaatis wanni inni irraa dubbatu hadiisa kana, hadiisni kun Tirmiizii keessatti ni jira, Ibnu Maajaa keessa jira. Amma kuni riwaayaa tanaanii hadiisa tokkootu jira. Maal jedha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? نهيتكم عن زيارة القبور جان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها فإنها تذكر الآخرة. قبري زيار akka shari'aan ni hayyamamoon hayyamamu waan jiru hadiisa lamaa jira. Hadiisa qabrii ziyaaraa jedhu jira, hadiisa qabrii hin ziyaarinaa jedhutu jira. Hadiisa lameen kana gizee ilaallu, hadiisni wal dhabaa, akkami wal bira dabarsina waan jedhurraa? Qabrii ziyaaruun ni ta'a moo hin ta'u? Hadiisa ziyaaraa jedhu jira, hadiisa hin ziyaarinaa jedhu jira. Kana hoo akkamitti, akkamin laalama? Hadiisa kana akkamitti wal bira dabarsina waan jedhurraa hadiisa Ibnu Maajaan odeesse kanarraa dubbanneeti, eegas boodaan akkamitti walitti araarfama waan jedhurraa kan dubbannu ta'a. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. حديث برا خيستي: لعن الله الزوارات للقبور. أبارمت رجع نمني بك قبري لا سند ديمو. حديث سني في خول له قال حديث خنا علمي أصول الفقه خيستي أصولا خيستي مال جان hoggaanii fi ulamaa'iin hadiisa kanarraa dubbatan? نهيتكم جي رواية برا خيستي نهيتكم عن زيارة القبور جان، قبري زيارو الرئيس دوركيتين جرا جير كما ربي صلى الله عليه وسلم جيتي. رواياتنا خيسا مال جي: ألا فزوروها جي فإنها تذكركم الآخرة. Yeroo duraa jechuudha qabrii ziyaaruu irraa isin dhorkeetin ture, amma immoo ziyaaraadha je, aakhiraadha nama yaadachiifti qabrii ziyaaruun. Wanni imma hadiisa kanarraa hubannu, matni isaarraa wanni hubatamu, نهيتكم duraan qabrii ziyaaruun dhoorkaa akka taate, eegas boodaan akka hayyamamte. Waan kana gizeeniif ilaallu maal jaaniin ilmii usuulaa keessatti? يوني إذا بين السبب يكون السنة زيارة القبر، إذا بين السبب وهو سنة. أما إذا لم يبين السبب يكون المباح. لماذا؟ نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. لو قال نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فهذا يكون المباح. لماذا؟ لأن النهي قد تقدم وجاء بعد النهي الإباحة، فهذا يكون مباح لأنه رفع النهي. Bikka kanarratti warri usuulaa maal jedhaniin? Yoonii fi dhoorkaa boodaan hayyamni dhufe, duraan isin dhoorkeetiin jira je, eegana isiniif hayyameetiin jira kan jedhu kun hoggaa dhufe, yeroo duraatti dhoorkaadha, lammada ammoo kuni dhoorkaasan kaasee jedhaniin jechuudha. Dhoorkaasan kaasee waan ta'eef mubaaha. Qabrii ziyaaruun waan rakkoo qabuumi. Mubaaha jechuun waan sawaabaas hin qabne, waan ajiriidhaas hin qabne jechuudha. Ajiriis hin qabne, waan diliidhaas hin qabne taatii. Garuu jaan ولكن لو بين السبب، إذا بين السبب يكون سنة. لماذا؟ قال: نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. فإذا السبب الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم، السبب أي تذكركم الآخرة، آخرة سيادة كيفتي آخرة. فإذا السبب كان أولا النهي، تقدم النهي. درا مالتو درسي؟ دوركاتو درسي، إيغانا إباحة دفه. إباحة دفته هنافني، مالتو جامي؟ تذكركم الآخرة، آخرة سيادة كيفتي جان إرقم ربي صلى الله عليه وسلم. Idan bayyana sababa hoggaanii fi akhiraa si yaadachiifti. Akhiraa yaadachuun maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Akthiruu min dhikri haadhimi ladhaat. Haadhimi ladhaat jechuun shakarmootii tan mi'aa hundarraa nama murtu. Namni kun duniyaa tana keessatti akka nama deeyima keessa jiraatuuti. Deeyima kana keessaa gizee buqqaasu akka duniyaan tun itti mi'ooytee jechuu, deeyima irra itti mi'ooytee keessa jiraata. Kana wanni isaa fi deeyima duniyaadhaa kan namni mi'eeffatee waliin jiru, kan maatiitii fi waan adda addaatiin namni waliin oowwifatee jiru kana maaltuutu mura? Du'aatu keessaa buqqaasa, du'aatu mura. Saniif du'a yaadachuun barbaachisaadha. Akthiruu jaan, heddummeessaa jaan. Idan qabrii ziyaaruunis yooniif jechuudha. Kaayyoon isiidhaa maali? Akhiraa yaadachuudhaaf. Hoggaaniif ichi dhaqe maal yaadatta? Nama isarra jajjabaadhaa, kan isarra hayyuu, kan bebbeekamaa, kan jabaa, kan qabeenyaan hundaa'u yoo gaafatte, eessa jiran jechuu? Warri ama 100 dura seenaa galmeessan, gootota kan ja'aman, biyya hunda keessatti, gosa hunda keessatti goonni isaan qaban hundinuu eessa jira? Dachii jala jira jechuu. Saniif karaan kiyyaa sanumaa waan ja'u qabriin nama yaadachiifti. Haala kanaan qabrii dhaqanii if laaluun, an karaan kiyya, warri na dura dabre hundinuu, kan narra jabaa hundinuu as jira, kan narra beekaa hundinuu as jira, kan hundi jechuun jeynaa fi hundinuu eessa jira? Qabriidha jira. Dheyxee san yaadachuun du'a, anis karaan kiyya kanuma je'ee ilmi namaa kun du'a yaadatee, du'a yaadachuu sanirraa maaltu dhufa? Akka akhiraa saniif yaadatu, akhiraa saniif qophaa'u jechuudha. Akka akhiraaf qophaa'u. Yookaan ilmi namaa kun hoggaa du'a irraanfate, sodaan Rabbiitiis hin jirtu, niin deemaas hin jiru, duniyaa tanarraa akka nama amata meeqa jiraatu, zalaalam jiraatutti if irraanfatee waa hedduu balleessa. Saniif ammoo namni akhiraa yaadatu, akhiraa jira yoo jee, yoo narraa si badii dalage, yoo namni har'aa sin narraa kafalamu baate, akhiraan narraa kafalamti waan ja'uutu itti dhaga'ama, badii sanirraa illee ni qabama jechuudha. Saniif qabrii ziyaaruun maal nama yaadachiif? Tudhakkirukumul akhiraa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii halkan sa'a 2, sa'a 8ffatti ka'ee Baqii dhaqee du'aayii godhee, qabrii ziyaaree du'aayii godhuufii ture warra qabrii saniifillee. Akkamitti maal du'aayii qabriitu jira jechuudha. Antum salafunaa wa nahnu bil athar jechuudha. Isin nu dura dabartanii, nutiis karaa keessa nu dhufna. Rabbiin nuuf isiniifillee rahmata haa godhu jaanii haala saniin warra qabrii saniifillee du'aayii godhanii, qabrii san bikka kana anis niin dhufaa boru waan jedhu laaluun san. Saniif saabaan irra hedduun jechuudha, taabi'ootaa fi salafu saalih kafana isaaniitu fudhatanii deemaniin. Qabrii isaaniitu osoo jiraniifaa qotatanii keessa gabbu'aniifaa, bakka kana niin dhufaa ja'anii if yaadachiisan. Qabrii isaanii san osoonii fi lubbuun jiranii asitti hin galuu ta'a, qabrii isaanii qotatan. Namni achi galu waan yeroo san isa fayyaduutu dalaga. Bikka oolanirra bikka bulaniitu irra wayyaa. Kanaafi qabrii ziyaaruun hayyoo kanaan jaalatamtu jechuudha. Sunnaadha taati. أي تذكركم الآخرة إيجا سبب، بعدما بين السبب تكون السنة، وإلا لو لم يبين السبب تكون مباح. سلا سبب dubbachuu baate mubaaha taati jechuudha. فهذا كما في الأصول, akka usuula keessatti jirutti jechuudha. Qabrii ziyaaruun maal nama yaadachiifti? Du'a nama yaadachiifti. Du'a san yaadachuun anis ganda kana niin dhufaa waan jiru. Haala saniin musliimoonni qabrii, bikki qabriin isaanii jirtu sanillee bikka kotteen namaa keessa deemtu fi bikka horii fi wanni hundi irratti hidhamtu tahuun hin barbaachisu. Kabajamtee dalleen itti godhamee taa'utu barbaachisaadha bikka qabriidhaa san. Maali, namni hundinuu bikka sanii abbaa qabaa, haadha qabaa, kabajamuudha qabdi jechuudha. Bikki islaamni itti awwaalamu san kabajanii dallee itti godhamee, bikki sun eegmee illee godhamtee fi tiifamuudha qabdi. Yeroo hedduu dogoggorri tokko tokko bikka maqbaraa qabriitii wajjin wal qabatee wanni jiru, wanni argamu, tartiiban qabdu. Kaanis achitti awwaalan, kaan achitti awwaalan, bikkuma ta'e awwaalan. Yeroo takka takka nama yeruma qotan hundaa'u qabrii namaa faadha banan bananii haariyatti qabrii biraa qotan. Sanii fi haara san keessaa bahee wanni silaa tahuu qabu, qabrii akkuma tartiiba biyyoota gurguddatan tokko tokko keessatti, eebbi magaalaa gurguddoo keessatti, magaalaa akka magaalaa xiqqoo irra wayyaadha, tartiibaan namni awwaalama. Akka nama yoo tartiiba tokko fixanii tartiiba kaanitti dabran malee, akkanumatti ashwaayii jechuudha. Kaan asii as qotan guyyaa takka, guyyaa kan achi qotan. Kun walitti ilaagama jechuudha. Qabriin nama kaaniitis akka haariyatti banamtu godha. Kanarraa baraaramuudhaaf namni silaa keessaa'u afooshaa warri jedhamu waan kanarraa ta'anii wal mari'atanii qabriillee tartiiba tokkoon haa deemtu jedhanii bikki silaa namni ittiin awwaalin ammaas naannoo inni qabriidhaa san kabajamuu qaba. Manneen illee itti ijaaramuu hin qabu. Lafti naannoo qabrii jirtu gurguramuu illee hin qabdu silaa. Gurguramuu illee hin qabdu, tiifamuudha qabdi. Lafa kaalameetira meeqa jechuudha. Kaaree 2000 fi kana naannoo qabriitiin tiifamtee maali ilmi namaa kun hundinuu gidee du'e bikkuma san dhaga waan ta'eef jecha qabriin san tiifamuudha qabdi jechuudha. Keessaahuu akkuma beekamu baagaalaa teenya takka takkatti rakkootu jira bikka kanaan. Namni osoo deemu qabrii jala osoo qotu dachii qabrii jala sodaaniis haftee jirti. Silaa namni qabri dhiyaatu gizee hunda as deemu jiran je'ee yaadachuu qaba. Wanni duraa mul'atu qoonqoo malee qabrii qotuudhaa fi qabrii nyaachuun duraa qabrii jala wasana midhaanumaa achi gubbaa akkamiin nyaatta qabrii namaa gubbaa qotattee. Saniifi yeroo hedduu bololli ilmi namaa bolola irraa kan ka'e wauma qabrii sanuu sodaachuu dhabee qabrii irra qotachuu qabrii sanirra horii tiifachuu kana kanaatutu mul'ata wanni akkasii san sirraa'uudha qabdi dogoggora jechuudha. Qaamni dhimmi ilaallatu waan akkasii san laalee furmaata itti kennuutu barbaachisaadha. Qabriin kabajamuu qabdi qabriin bikki namni itti awwaalamu. Mana mana kee kan jechuudha duniyaa tanarraa gidee deemne itti himnu waan ta'eef manni saniis kabajamuu qaba. Ija daayiraatiinis kabajamuu qaba. Wanni guddoon ammoo achiif qophaa'aniin akhiraa dalagachuudhaaf khayrii dalaguudhaan waan hamtuurraa fagaachuun nama hamachuu nama waan badii arrabaan dalagamturraa tiifachuu arraba keenya badii ijaan dalagamturraa ija teenya tiifachuu badii gurraan dalagamturraa gurra keenya tiifachuu badii harkaan dalagamturraa harka keenya tiifachuu badii miilaan dalagamturraa miila keenya tiifachuu badii rashwaa fi waan adda addaa waan haraam garaa keenya ganyaachuurraa garaa keenya tiifachuu qaama keenya kana hundaa'u badiirraa tiifannee waan gaariidhaan dalaguu waan gaarii ijaan dalagamtu ijaan dalaguu quraana rabbii qara'uu ija rahmataatiin wallaaluu rahmata waliif godhuu jechuudha. Harkaan waan gaarii dalaguu sadaqaa kan qabu kannachuu dadhabaa gargaaruu garattiis waan halaal malee waan haraam nyaachuu dhiisuu nama kanaan waan gaariidhaanii qabrii saniif illee qophooyna. Saniif duuti tun nama hundattuu ni dhufti. Nam takkallee jalaa bahuu hin danda'u jalaa shawwaduu hin danda'u. Saniif Umar ibn Khattaab maal jechuu ture? Maata fulaan maata fulaan jedhan. Guyyuu abalu du'e abalu du'e numa jedhani guyyaa tokko ka Umar du'e jedhanis numa dhufa jedhe. Ka Umar du'e jedhan. Akkasuma namni hundinuu abalu du'e abalu du'e numa jedhani maqaa isaa if dhooynee maqaa keenya namu guyyaan tokko ka abalu du'e jedhanis ni dhufa jedhee if yaadachuu jechuudha. Fitti himuun barbaachisa. Hanqa feete taatus hanqam feete allaattii yoo baratte duuti sii lafa akkuma jaanitti duniyaa tanarra hanqam feete jireenya bareedaa jiraattus waan feete qabaadhu aangoo qabaadhu qabeenya qabaadhu wama feete qabaadhu waan duniyaa tanarra namuu guyyaa tokko asirraa deemuun keenya hin oolamu. Abaluu du'e guyyaan jaan ni dhufa waan ta'eef jecha gandi keenya ka dhugaadhaa ganda qabriidhaa sani. Saniif ganda san dhaqaniillee if yaadachiisu jedhe. Sanirraa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam قال زوروا القبور فإنها تذكر تذكركم الآخرة آخرة ليس يادة شفتي زيارة جيتشو خيسا وجودا زيارتي لالتي قبري اللي دعائي قوتي أني سنين دفا غند خنيتي لبو تنتي قتيمو لبو نمات شيطان الرحمتودا ni jabaatti saniif qalbii jabaatte qalbii goggooyduudhaaf wanni akka qabriidhaa dawaafii hin jirtu jaan qabriirra dhaqee hunoo as dhufuu teessaa jee ifitti himuu jechuudha. Namni gariin ni dheeysa ammasis ni baara hin sodaatin osoonii fi du'aa'uu fuudhaniituma achi geessuu ta'ani osoo jirtuu booda eessa si fiduu ta'anii du'aa kee gamaa gamana qabanii dirqiin si fiduu ta'anii waan ja'u lubbuu tana fitti himanii achirra geessanii if yaadachiisuun akhiraa yaadachiisuun barbaachisaadha. Sunnaadha taati jechuudha. Saniifi qabrii ziyaaraa akhiraadha nama yaadachiifti jedhan. Hoggaanii fi qabrii ziyaaran. Hadiisni kun kanaan hadiisa duraan qabrii ziyaaruun dhoorkaadhaa fi kan hayyamamaadhaa kun akkamitti adda baasan jechuudha. Gama kanaan adda baafna. Takkaffaa haalli inni itti adda bahu hadiisni duraan qabrii ziyaaraan dhoorkaadha jeesan hadiisni kun boodaan dhufee ziyaaraa ergamaan rabbii. Ammas ziyaaraa qofa hin jenne aakhiraadha isin yaadachiifti jee aakhiraa yaadachuu. Tan lammadaa maaliif yeroo duraa dhoorkaa ta'e lamada maaliif hayyamame waan jedhu irratti yeroo duraa mushrikaa fi ummanni jechuudha duraan sanama gabbaruu turanii mushrikaa fi kun hundi qabrii mushrikaatii fi kana hundaa waliin ture. Mushrikni qabrii irra dhaqaniiti iyyanii qabrii irratti waywaatanii qabrii akka malee jechuudha waan silaa shari'aan hin feene munkara adda addaa bikka san irratti dalagan. Saniifi yeroo sanitti jechuudha hin ziyaarinaa je'ee akka sanii hojii walitti hin fakkaanne. Eega garuu immoo namni maal qabate namni rabbi beekee Aqiidaa sirriidhaa beekee qabate, addaan baate shirkiidhaa fi wanni hundinuu addaan baate, shirkii fi laa ilaaha illallaan addaan baate, eega addaan baate walitti hin makamanii eega beekan, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni hayyamaniif. Yaa aakhira isin yaadachiifti jaan jechuudha. Saniif yeroo duraa irratti akka walitti duraan laaqamne jechuudha. Yeroo sanii waan fokkottuu bikka sanitti dalagamaa hanqa san karaarraa karaan xaharamuu, bikki suni akka haalli san ni jira ja'amee jechuudha. Wanni achirra dalagamu dogoggorri jechuudha. Mushrikoonni gaafa san jechuudha, islaamummaan dura achirra dalaguu ture. Akka kuni karaa hin taane, wanni san dogoggora tahuu, hin ziyaarinaa jee yeroo duraatiif dhoorkee, eega sammoo eega nama hundaafuu maal addaan bee, laa ilaaha illallaan addaan baatee, ilmi namaa Rabbi beeke, rasuula Rabbii jala deeme sallallahu alaihi wasallami, suni rakkoon san akkan uumamne waan beekaniif jecha ziyaaraa jaan. Aakhira nama yaadachiifti. Akkaataa itti ziyaaramaniis nu himeeti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'ii gidee qabrii ziyaaran jaanillee nu himee, haala saniin sunnaa taati jechuudha. Akkaataa ergamaan Rabbii godhe sanitti, qabrii ziyaare sanitti qabrii ziyaarree du'aa'ii godhuun, lubbuu teenya tanaas achirra geessinee fitti gati himuun sunnaadha taati jechuudha, dhoorkaan taatu. Saniif namni gariin hadiisa xarafa duraa san qare, yoo xarafa boodaa kan hin qara'in maal taate, duraa walin laaqamti. Saniif sun nu duraa walin laaqamuu hin qabdu. Haala kanaani hadiisa yoo zaahira isaan laalle wal dhaba fakkaatu, garuu wal hin dhabu. Sunis waan jaameef qabaa, kunis waan jaameef qabaa, kun hundinuu tokkuma jechuudha. Wal hin dhabu. Walitti araarsuun ni danda'ama. Kana beekuun nurraa eegama. Warra akhiraa yaadatu Rabbi nu haa godhu. Akhiraas yaadatee akhiraa saniifis qophaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra akhiratti ambiyootaa fi shuhadaahota jechuudha isaanii wajjin tahu, ummata gaggaarii sanii wajjin tahu irraa Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. Hadiisa barnoota keenya karraatiif asumatti dhaabbannaa. Warra waan dhagee dalagee خير دنياتي آخرات ملك ربنا هقدو. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.